yaa Oromoo, ilmoon dhiiraa hin boottu. Ilmoon dhiiraa hin boottu, ilmoon dhiiraa hin boottu. Baay'ee faajaa ture. Baay'ee isinitti iyyaa ture. Yaa qabsaa'ota Oromoo. Xalayaa xiyya tana dhaaba. Yaa Daawud Ibsaa, yaa Leencoo Lataa, yaa Kamaal Galchuu. Yaa bara Oromoof dhaabanna jettan. Ilmoon dhiiraa hin boottu. Gootatu ganna cabe. Ilmoon dhiiraa hin boottu. Mee isinitti boo'e yaa Oromoo. Ani rakkadheetii isinitti hin boo'u, waan nyaadhu dhabee isinitti hin boo'u, ilmoon natti boottee isinitti hin boo'u. Tuffatamuu kana geenne kana yaa Oromoo. Yaa Oromoo xiqqaanni akka aduwwii natti gammadullee hin beeka. Akka naaxanya natti kolfullee hin beeka. Garuu boo'ichisuu ni kenna akkatti boo'e kana. Ilmi dhiiraa hin boo'u. Ani hin dhoyfadha. Hin kaayadha. Obsee dhiisa waan mara. Waan fedhe yoo ta'e hin boo'u. Haatee duutee naan jedhan haadha tiyyallee hin boo'u. Obboleessi keetillee du'e yoo jedhan hin boo'u. Garuu yaa Oromoo. Yaa Oromoo. Sila maaluma Rabbi nu godhe. Aangoo barbaadaaf jecha anatu caala jechaaf. Anatu caala jechaaf akkamitti waliigala dhabnee akka hagammaatti agartan saba san miliyoona 2 bakka takkatti walitti qabaman. Boollatti guuranii akkuma calii calanqooti fi aanoleetti yeroo ajjeesan. Rakkinna wayyaaneetii miti, rakkinna oppoodiyootii miti, rakkinna kenna. Qawwee bitannee lolla jedhee viidiyoo 7 walirra dhaabee waraabee isinitti boo'ee halkanii guyyaa. Diddaniin arrabsitanii wallaala waa hin beeku. Salphinnutti deemaa jira. Du'a qofaa miti nuti du'a hamileen nu cabe. Nama miliyoona 45 gahu biyya san keessatti miliyoona 2 bakka takkatti walitti qabamee godina mararraa tuffiidhaaf aara itti yoo darbanii kaan xiyyiitiin fixan san daranuyyuu ka isin finne ka du'arraa haftan ammallee isin hina yoo jedhan waan dandeettaniin qawwee nuu bitaadha aangoo dhiisan mee yaa Daawud Ibsaa yoo dhugumatti Oromoo dhaabattu taate yaa Kamaal Galchuu aangoon ati qabattee teettee hayyu dureedha. Goota keenya jeneraala keenya naan jedhan jettee achi gubbaa teettu haa teettu. Dabarsiitii qeerroo biraatii aangoo kennaa tokko taatanii loltanii gabrummaa kana jala isinillee xiqqaataa jirtan ilmaan keessanillee xiqqaataa jirtan. Yaa Leencoo Lataa mee dhageetti dheengadda Dambidoolloo bakka ati dhalatte jechuudha. Haadha ilmoo irraa ajjeesanii daa'ima isii gubbaa taa'e yoo jedhanii hurriyyaa ta'e ilmoo ta'e hurriyyaa mucayyoo Leencoo Lataa ajjeesanii gubbaa taa'e yoo isin jedhan maas dhagahama. Aangoo barbaaduuf jecha siyaasaa addaa barbaaduuf jecha waliigaltee dhabdanii kun karaa nagayaatiin kun suuta mee ilmoo ta'e ilaali hurriyyaa mee Kamaal Galchuu ilmaan ta'e ilaali mee Daawud Ibsaa ilmaan ta'e ilaali. Ummata Oromoo kana gufuu itti taasanii akka inni hin qabsoofne akka inni karaa hin deemne afaan dhaabni 4 saba tokko keessatti alaabaa 50 qabattanii hiriira yeroo baatan yoo isin dubbannu nama badaa nu gootan nama qaanfachiisa. Yaa jira kenna tokko ta'a tokko hin taane tokko ta'a. Siyaasaan beektu hin jedhina siyaasaa ni beekna siyaasaa isinii olitti beekna. Alaabaa takkitti qabadha hooggana tokkoon deema gaafii uummanni isin gaafatu qawwee nuu bitaa nu hidhachiisaa hin lolla waraana nutu jira karaa nuu banaa bakka nuu godhaa as bahaati hooggana tokko jala deebi'a aangoo isinii kennina aangoo numaa rakkinna hin qabdu aangoon barbaannu du'a jalaa bu'uu barbaanna lammiin keenya du'e boolla keessatti awwaalanii achitti rasaasan fixaa jiranii argaa jirtan xiqqeennaa gara geenne kana tokko tahaa yaa dhaabbilee Oromoo isinitti boo'e rabbii jedha isinitti boo'e tokko tahaa mee yeroo guddaa miti baruma tokko yookaan baatii 5-6 hooggana tokkoo fi dhaabata akka jala deebi'a xiqqaa guddaan isin kadhate isinitti boo'e hooggana tokko jala deebi'a yaada tokko qabadha haga mararaa guddinaatiin gahutti karaa nagayaa jinni jaan kadhiisa uummanni Oromoo tokko tahee afaan qawwee qofatti amanee qawwee haa bitu bakka jiruun riyaala 50 buusee haa bitu jedhe tartiiba akkaataa itti keettanii fi akkaataa itti guurra waan marsinii himee jire hin dadhabe garuu naadeetkum leela wanahaara halkanii guyyaa isinitti boo'ee halkanii guyyaa isinitti iyyee dadhabe namni hedduun isinitti iyyee dadhabe mataa kiyyaa qophiidha isiniin jedhee waan danda'uun lakkaa qawwee nu bita yaa ummata Oromoo xiqqaanne sabni keenya lafarraa dhume hamileen ummata Oromoo cabxe lakka
isin kadhanne rabbii jedhaati yaa dhaabbilee Oromoo diina waan takka waan jennuun hin qabnu wayyaanee waan takka waan jennuun hin qabnu oppoodiyoo waan jennuun hin qabnu diina qawwee baafatanii isiniin lollaa jedhan ka dhiira taatan kootanurraa fuudhaa isiniin jedhan dhiirummaan harka qullaa fi harka dhagaa darbatuun nuun dhuftu nama qawwee qabu nama ammoo waan taankii qabu ka xayyaara qabu harka qullaan deemi falmi jechuun hin taatu afaan tokko tahaati bakka jirtanii shilingii sumunii ankaawuntii banaa birrii walitti buusaa mee ammallee irra deebi'e lakka yaa rabbi osoo na ajjeeftee jiraatte jiruma akkanaa tanatti Oromoo akka salphattan argurra akkana argurra ani dhugaa rabbiitti jirutti hin jiru maa wanta tun jiru miti gubadhe garaan kiyya ibiddi na qabate yaa rabbi du'aan na dhaqqabe osoo du'ee dabre naa wayye malee akkatti kana argu haala xiqqeenna kana argu hin filadhu jechuudha. Kanaafuu mee yaa tokko ta'a isinii jedhaa dhaamsa obbolummaa yoo kana mara diddan wallahi ani ibiddaan uf guba homaa waa takka yookaan konkolaataa jala bu'ee uf ajjeese nagaha tahee du'uu naa wayye malee Oromoo akkatti xiqqaatu sana arguu kana garana dadhabee jira booye iji na badde wallahi iji takka na badde amma iji takka na agartochu osoo boohu yaa jira keenya rabbumaa jedha mee namni tokkochummaan ka faayidaa qabu akkamitti nu keessaa dhabame akkuma leegat namni akka taammaan bayyana tokkochi akkamitti dhabame Oromoo tokko godhee ka deemu akkamitti namu tokko dhabne nuti ummata gana baay'ee aangoo barbaada fi karabaataaf jecha hayyuu Oromoo goota Oromoo naan haa jedhaniif jecha maqaa ofii barbaaduuf jecha dhaaba 50 fi alaabaa 50 qabatee olii gadi hin deema ummanni keenya yaa rabbi kiyya ani waan jedhuun qabu mee nagaatti.